Warra Nabi Muhammad jedhaniin sallallahu alaihi wasallam, ka warra Rabbii jedhaniin, ka manzuumaa barana baate argate duuba. Ee miskiina wallahi. Namuma bara dheengaddaa wallisaa ture soomana dura iyyaala suuq. Hoggaa Ramadaanni as garagale afaan haxaawwate Allaahumma salli wa sallim wa baarik alayhi. Ee miskiina wallahi. Ee Rabbi gowwaa nama hin godhin duuba. An namticha san hin ajaa'ibu, lammii tiyyaan na ajaa'ibe duuba. Namticha biznazaaf kalee narra wallise, har'a immoo Allaahumma salli je allachuu jalumaa qabe. Ani kun ana ana kana dhibuu jiru malee an namtichaa mi namticha af minshaari lubbuudha. Haa namni nyaatu malee hin jiraatu, waan birollee haa ji'u yoo fedhe. Akkana waan kanaa mi baabaa kiyya. An namtichi nan ajaa'ibe, lammii tiyyaan na ajaa'ibe. Namtichi kun kalees ni wallise, jalumaa qabe. Har'as hogga inni salawaatan dhufe lammiin tiyya jalumaa qabdi. Aboo ati walluma tokko keessaa qabadhu. Kan waggaraabi takkaa walluma teessan itti fufi, takkaa salawaata kana lafaa fuudhi illee hin jenne lammiin tiyya. Dachii xiqqoo takka asii kun hogga karaa achi maqu gara mana kiyya ofirraa irraa goruun eegale. Maali manzuuman kaambii manzuumaa achi dhaabbate, kaambii achirraa burqaa bakka kan as ganda koblosoon kana hoggan achi goru baankii biraan akkana goran maal maaltu bakka san jira. Soomana soomana akkasii. Eh, garaa nama nyaata wallahi. Laali simannaa teenya. Simannaan teenya manzuumaa taate. Marhab marhab yaa Ramadaan wa yaa marhaban bika yaa Ramadaan. Hammanumaan qeeballe barbaadan isaa maal jechuu? Ishoo ishoo, anaa dhufu, anaa dhufu jechuu bar. Akkana afaan goggogaa kana eenyu jira keessummaan anaa dhufuu qofaan teessu? Ta buna tokko itti hin kennine. Anaa dhufuma qofaan keessummaa qeebalan duniyaa irratti ni agarteen. Ramadaanni akkasii goggoge duuba. Marhab marhab yaa Ramadaan jedhe. Baga nagaan dhufte ishoo. Ramadaan inni gammade, uummanni akka gaarii kanama qeebalu maal jee. Hogga gattaa nama abbaa kanaa jiru dhabe. Guyyaa gala kee immoo wadda wadda yaa Ramadaan. Si dhaammanne, nagayaan si haa galchuu jechuu ta'e. Ramadaanni miskiina marhabiin qeebalameet wadaa'a yaa Ramadaan hin geggeeffamu. Waliin beekan sanii as duuba. Simannaa sanii fi simannaa Rabbiin je'ee fi simannaa kitaaba irra jirtuu fi simannaa lafa jirtu waliin mazdanii ilaali. Dhiisisa lafaa san firraa. Waraabessi kiyya jedhan, namni narra foon fedhu hin jiru, anuu hoolaa huqqataan fedhu jedhan. Walaa waraabessi dhuga baala. Silaa namni narra foon jaalatu hin jiru, anuu hoolaa huqqate hin fedhu jedhan. Haga fedhellee yoo nabi jaalanne. Namumti kaleessa narratti wallise har'a salawaatan sii godha hoggaa jiru, nabiin kun nabii akkami bee, akkam nabii akkami, nabii akkami. Kami nabiin akka wallisaan isaa wallisaan dhufee itti salawaata buuse kun akkanatti. Kanaaf ati immoo san dhaggeeffatu itti Ramadaana guddaa kana saniin simannu. Hasanumatti garagalchinu, haarawa itti barbaannu, dullacha duris finnu. Eenyutu manzumaa dhaggeeffatuun sawaaba argatan jee? Mee kita ayya kitaab wama katabame takka ta banii Israa'illee haa taatu. Wahuma manzuumaa caqasanii sawaaba argatan jee naa fidi mee. Silaa wanni wayyaan ta dhaggeeffatan sawaaba argatan Qur'aan. Idhaa quri'a al-Qur'aanu fastami'uu lahu wa ansituu la'allakum turhamuun. Ka isa dhaggeeffatuun rahmata Rabbii hirkatan Qur'aana duba. Qur'aana takkaan dhageenye nama qara'u. Haa qaraa'isu illee hin dhageenye. Simannaan Ramadaanaa takka tana, ta duraa towbaa jedhaniin. Dilii hundarraa towbatu jechuudha. Wanni akka gaarii beekamuu qabu, diliin ilma namaatti ba'aadha. Ba'aa ba'aa ulfaattu ilma namarra jiru. Hifachiiftuudha ammas. Ibaadarraa nama hifachiifti. Gama Rabbii achi deemurraa nama hifachiifti. Waan zikrii fi kheyrii jedhan irraa si hifachiifti. Dagataa si taasifti. Nama uf dagate si taasifti. Maasiyaan akkasi. Kallaa bal raana alaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Waan isaan hojjetanii qalbii isaanii hagooge jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Ilmi namaa yoggaa ka'ee toobate immoo ba'aan sun irraa haffallat. Hagooggiin qalbii isaa hagooyde sun irraa banamti. Fayadkhulu madrasata siyaam, madrasaa soomanaa seena, isaa diliin isaa irraa haffalliidha kana man barnoota madrasaadhaa seena. Ibaadan irra laafti hogga san. Waa zakkaruu fedhus, waa qara'uu fedhus, waa salaatuu fedhus, diliin akkasii isarra ulfaatte sun waan irraa buuteef ibaadaan soomanaa isaaf raafti. Gama kheyrii fiiga. Silaa amanni guutuun soomana nuu tahee hawwii qaba ture. Yaa dhalladhii maa kafaahu dhanbu fi rajabi. Namticha manzuumaa walaloo godhu, walaleessaa tokko, walaloo islaamaa. Yaa namticha diliin rajabaa isatti hanqattee hattaa asaa rabbahu fi shahri sha'baani. Kanuma diliin ramadaan si xiqqaate, rajabaa si xiqqaattee sha'baana keessa dilooytee. Ta rajabaa siin geessu jettee ta sha'baanaa. Laqad adhallaka shahru sawmi ba'dahuma, rajabaa fi sha'baana booda baatiin ramadaanaa dhufte. Falaa tusayyiruhu eydan shahra isyaani, ramadaanas baatii diliin godhin. Akkuma rajabaa fi sha'baana diliin faalte san rajaballee diliin hin faalin, soomana diliin hin faalin jedhe. Watlu qur'aana wasabbih fiihi mujtahidan, qur'aana qara'i, tasbiihas godhi gama rabbii keetii. فإنه شهر تسبيح وقرآن. Baatii ramadaanaa namuu ni faarse, namuu waan jaalate ni faarse. Baatiin baatii tasbiihaati, baatii taphaatiimi. Hulaa tawbaa rabbi sii bane nama tawbatuu fedheefi haa gama rabbii tawbaa deebinu. Ramadaana akkasitti simannaan isaa bareeddi jechuudha. Amma jalqaba jirra, abshiru, hularra jirra. Waan xiqqoo guddoo rabbiin nutti beeku ta nutillee nufitti beeknu, ta nutillee irraanfanne, ta Allahan irraanfatiin isiisan yaa rabbi nu araarame jechuu humaatti hin kafaltu. Gaazixa irratti katabutti hin haajamu, miidiyaa irratti baatee lallabutti hin haajamu, uf saaxilutti hin haajamu. Iccituma sii fi rabbii kan kee jidduu jirtu, yaa rabbi dogoggora kiyya san naa dhiisi, ganaatti hin deebi'u jettee murtii lafa keessa, rabbi siif araarama subhaanahu wa ta'ala. Akkas jedhaniin. Safwan bin Assal, kharaja alaynaa Rasuulullaahi sallallahu alayhi wa sallam, nabiin nutti as bahee je. Faansha'a yuhaddisunaa, waa nu haasawutti seene, hadiisa nu odeessu seenee je sahaabiin kun. Inna litawbati baaban, tawbaan tun hulaadhaa qabdi. Akkana jee nabiin sahaabtatti hogga haasawu, hulaan tun tawbaa, hulaan tawbaan hulaa qabdi. Maa beeyna misraaceehi, hulaan tuni muka gamaa gama dhaaban kana, kanaa fi kana jidduun huluma ol seenu tana bal'inni siidha maa beeyna almashriqi walmaghribi, bahaa fi dhihaa adda fagaatti. Takkaa hulaa kana agarra? Hulaa tawbaa jedhaniin maqaan sii. Nabiin nu himee hulaan tawbaa sun odoo hin cufamne tawbadhaa jechuuf. Maaliif akka bal'atti dhiiroo? Yaa obboleessoo, namni tawbatullee yoo lafa guute hulaan akka hin rakkanne, hulaa seenuun akkas hin rakkifne. Kanuma gadaami. Fawji yoo ha'u dambaliin gama rabbii isaa tawbatu kun, dambaliin kun akka hulaa tanarra wal hin rakkifne. Hulaan tun nama hunda ni fuuti jechuudha. Laafaa fi jabaa, xiqqaa fi guddalleen dhufuu danda'a jechuu. Rabbiin hulaa bal'oo taasise. Laa yughlaqu hattaa tatlu'a shamsu min maghribihaa, hulaan tun hin cufamtu haga aduun gamanaan baatutti jedhe nabi sallallahu alaihi wasallam. Aduun gamanaan bahuun alaamaa hula, tawbaa, hulaan tawbaa cufamuuti. Aduun gamanaan bahan hulaan sun cufamte, yeroon tawbaa daangeeffamte, khalaas, zamanni tawbaa dhume jedhe. Warra dur kheyrii dalagaa ture yoo taate malee haarawa kheyrii lafaa kaasuun cufame. Warra dur tawbarra ture malee haarawatiin tawbaa eegalaan hulaan cufamte, guyyaa cufamtuutu dhufaaya. Nabi alayhi salaatu wassalaam akkas jee. Summa qara'a rasuulullahi sallallahu alayhi wasallam, nabiin keenya qara'e, yawma ya'tii ba'du aayaati rabbika laa yanfa'u nafsan iimaanuhaa lam takun aamanat min qablu aw kasabat fi iimaanihaa khayraa. Aayaanni rabbi sun aduun gamana, alaamaa qiyaamaa gurguddoo irraa takka aduun gamanaan bahuu jechuudha. Haroo amma seenu jirtu kanaan bahiinsi asiin ta'uu jechuudha. Bahiinsi kun amriin jirjiiramte jechuudha. Amriin nizaama dur namni itti beekurraa jirjiiramte. Duniyaan goolabbii gubbaa geesse jechuudha. Duniyaan goolabamuuf deemti jechuudha. Akkas jedhaniin. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن. نبينا كاجي صلى الله عليه وسلم، namni badiisa gaggaalummaa dalagu badiisan abadan hin dalagu isaa iimaanaa qabu jee nabi sallallahu alaihi wasallam. Isaa iimaanni qalbirra jiru badiisa gaggaalummaa san ilmi namaan dalagu. Hattuunis hin hattu isaa iimaanni qalbii isarra jiru. Namni khamrii dhugus hin dhugu isaa iimaanni qalbii isarra jiru yaa. Watawbatu ma'ruudatun ba'du, tawbaan nama jara kana hundarra ni fidamti. Tawbaan abbaa badii khamrii san, abbaa badii zinaa san, Abbaa badii hannaa sanillee hulaan tawbaa cufaame. Hulaan cufaame irruma fidamti. Tawbadhu numa yaamama ni afeerama gama tawbaadhaa. Akkana jedhaniin. Tawban ilma namaa Rabbi namarraa qeebala waan lubbuun as nama hin gahiniin. Inna Allaha yaqbalu tawbata al-abdi maa lam yugharghir. Namtichi ikhtiyaara sarraa bahee lubbuun isaa bahuuf gubbaa geesse. Rabbiin hammas takkatti nuu dheeresse zamana tawbaa. Zamanni tawbaa ramadaana ni ramadaana qofaanii mi ramadaana qofaan walii hidhaame. Halkanii guyyaa yeroo tawbaati. Kanaan ramadaana simatan jedhaniin. Ulaagaan tawbaa ulaagaa qabdi tawbaan.